Sirna dimookiraasii gabbataa ijaaruudhaaf walqixxummaa haqa qabeessa lafa qabsiisuudhaaf yaadama qajeelaa hunda biratti fudhatama argachuu danda'u bu'uureeffachuun murteessaadha. Garaagarummaan yaadaa uumama dhala namaa ta'us yaada bu'uuraa hunda waliif galchuuf dursa kennuun ijaarsa biyyaatiif dhimma akkaan murteessaadha. Itoophiyaa keessatti bu'uuraa fi yaadama sirna dimookiraasii kan ta'e sirni gadaa dursee eegalamu illee ijaarsi dimookiraasiitii fi olaantummaa yaadatiif bakka kennuun biyyattii keessatti garuu hanga barbaadamu hin dagaagne. Kunis kan ofii dhiisanii kan ormaatti madaquudhaaf yaaluu irraa kan madde ifaajjii bu'aa milkaa'aa malee hafe ta'e. Inumaa olaantummaa yaadaa lafa kaa'uudhaan sadarkaa ijaarsa sirnaatti olaantummaa gartuu tokkootiif darbees olaantummaa yaada qeenxatiif dursi kenname biyya qormaata keessootii fi alaatiif saaxile. Lola keessa jiraachuun Itoophiyaa gama hedduun miidheeraa jechuudha. Biyyi kun biyya hiyyeetti, biyya boodatti haftu, biyya kadhaan beekamtu kan taasise nagaa dhabuu fi yaada dhabuu Itoophiyaa duraati jechuudha. Hooggansa Itoophiyaan duraan biyya kana bulchaa turedha jechuudha. Garaagarummaa yaadaa mariidhanii kun dhuunfaa irraa eegalee hanga uummata fayyaduutti darbees biyya bu'uura cimaa irratti ijaarutti fulla'a. Kunis qarooma ta'uudhaan kaawwan birattis fakkeenyummaadhaan fudhatama. Maddamaamata አለብን ወለጌፈችው qabna yaada waliin galchutu dhufuu qaba. Kanaan ala qarqara garaagaraa yoo dhaabbanne walitti bu'iinsi itti fufa jechuudha. Waldhabdeen kunis eenyu ba'a? ማለት ይሄ ግጭት ደግሞ ማንን ነው የሚጎዳው? Beekumsa qabdu walitti fiddee, qabeenya qabdu walitti fiddee, yaada qabdu walitti fiddee waloodhaan waan tokko ijaaruu jechuudha. Yaadama bu'uuraa obbolummaa sabdaneessummaa mirkaneessuudhaa fi imala ijaarsa biyyaa dhugoomsuu hojiirra oolchuudhaan biyya cimtuudhaa fi kabajamtee itti fuftuu ijaaruudhaaf xiyyeeffannoo kennuun barbaachisaadha. Yaadamni uummata ceesisu darbees biyya utubu olaantummaa argatee olii hanga gadiitti lafa qabachuun dogongora kaleessaa sororsaa egeree biyyattiittis abdii horuudha. ሐሳብ ገበያ ላይ ይቀርባል። Yaadni addaa yoo jiraate waltajjiidhaaf dhiyaata. Waltajjiin kunis waltajjii sammuu fi laphee namaati. Kanaaf yaadni dhiyaatu nama hunda biratti olaantummaa argachuu qaba. አላለበት ማለት ነው። Furmaata rakkoo biyya kanaa kan hiiku, rakkoo biyya kanaa kan hiikuu fi biyya kanaa furmaata kan fidu jechuudha. Seerota ijaarsa qeenxeeffamaa sirna waloomatiin bakka buusuudhaan hudhaalee turan furuudhaaf yaadama hunda biratti fudhatama qabu. Yaadama mo'ataa kan waliinii gochaa adeemuun biyya cimtuu walooma irratti bu'uureeffatte ijaaruudhaaf filannoo biraa hin qabneedha. ችግሮች አሉ። Rakkooleen ni jiraatu. Rakkoolee sana akkamiin furuu dandeenya kan jedhudha kan ilaalamuu qabu. Yaadni gama mootummaan dhufu jira. Yaada sana yoo fooyya'aa qabaanne yaadan haa morminu. Hundinuu yaada fooyya'aa haa dhiyeessinu. Uummanni jira haa murteessu. Yaada olaantummaa kana qabu haa fudhatama argatudha. ሐሳብ ያሸነፈ ይቀበለው ነው። Kanaaf namni hundumtuu taa'ee mari'atee uummata ni qabsoofnaaf jennu kana nagaa fiduufiitu nurra jiraata malee haala kanaa yoo itti fufaa deeme tokkoffaa uummata ni qabsoofnaaf jennu xiinsa muusaa miinee akka hin qotanne akka hin aramanne goone booda gaabbii hin taane keessa galuu dandeenya jechuudha. Waldhabdeen kamuu biyya kamittuu araarumaan xumurama. Lolli lolaan xumurame hin jiru. Lolli lolaan injifatame hin jiru. Lola tokko lolaan dhaabsisuu dandeessa yeroo muraasaaf sana booda garuu teessee mari'attee xumurta. Kun immoo biyya lamatu wal lolaa jira miti. Yaadumatu mana keessatti wal lolaa jira. Yaada akkasittiin mana keessatti lola waloo ta'e immoo teessee mari'attee xumuruun ni danda'ama jechuudha. Wanni ulfaataan hin jiru waan ta'eef. Yaadama fudhatama qabu lafa qabsiisuudhaa fi seenessa waloo milkeessuudhaaf hojii hojjetamu keessatti hirmaachisummaa cimsaa adeemuun imalaa fi galma kaa'ame milkeessuudhaaf dhimma fuulleffannaa argachuu qabu ta'uutu himamama.